Laftikaat loon tiksuu malee ijoolleen hiriyya tolfatti. Hiriyyoota waliinis taphoota qaamaaf qalbiin daran isaan jabeessan taphatu. Ulee yookaan siliqqee darbachuu, bishaan daakuu, fardi gulufsiisuu. Taphni aadaa keessatti taphni halkan taphataniif guyyaa taphatantu addaan jira. Taphni guyyaa taphatan bakka tikaatitti korboo taphanna. Korbooni garee uumanii garee lama ta'anii hofatanii ulee qaratanii gaalee san maranii yookaan ulee wayii maranii wal morkatan jechuudha. Abbaan garaacha waraane garee san keessa hinjifataadha. Yeroo waraanetti gareen kun dheeffadha jedhee jala faana of duuba hiiqa. Kun immoo hin dheeffattu jedhaanii gareen lammaffaa yoo garaa korboo sanii keessa kan waraanne taate gareen tokko hinjifate jechuudha korboo fa'aa taphatanii. Maarree tas ijoolleen taphatti gortee eeffannii yookaan jibichi tokko ooyiruu nama seenee midhaan yoo nyaate yookaan balleesse gaafas maalitu aduu lixuu baatte jettee hawwiti ijoolleen galchuu morii adabbii waan isaan eegatuuf itti gaafatamummaan asirra eegan. Taphi ijoolleen gaafa horii tiksu taphat keessa guluffiin farda tokko. Fardi gulufuun waan ijoolleen hundi itti milkooftuu miti. Fardi garii mata jabaate jechuunis ijoolleef hin qabamu. Yoo qabamellee ijoollee yoo colle taate malee utaaltes irra bu'uu hin dandeessu.